Hima. Dhageeffadhaa isin hima. Dhugaa jirtu isin himaami. Hintala tana osoo isiin AB miti. Ilmoo miti. Waan feetan isin asirra haasoftan intaluma tana bichaaf awwal qunnamsiisa. Akka itti faana haasa'u anatu beeka. Akka itti waliin dubbadhu anatu beeka. Akka itti si fuudhu anatu beeka. Akka itti si horatu anatu beeka. Akka itti si tajaajilu anatu beeka. Mataa kiyya kanarra bulte halkan habiibi. Wallaahi billa. Habiibi kun dhalaa miti bar kun ehee Munaaliizaa nabbare. Wallaahi billa. በጣም ያምራል ወላሂ kana ol dhalaan hin dhalatu. Dalfasoota yoo deemtu mudhiin isii akka inni horii bonaa jiru. Dalfasoota akka waan horii furuush kan qallabanii jiru mara fuudhee waliin rakkadha. Akkanaa tana fuute habiibi ta gubbarraa haga aboo amma dhalaan kana ol deebiin dhalata rabbal qab. Badii badii ba. Aboo jaalalti adaa fal adaa jaalalti rabbi keessan fala gooftaati jedha rabbal qab. Wuuyi! Dhugaa rabbii isin hin jedha wallaa dhugaa lafa jiru kun amma maa nama na ol galchitan. Isi mata ooltu isee. La rabbi Ati meeqa wayi gara. Oh, Salaam alaikum. Salaamu alaikum Abbaa Jifaar jedhe. Haloo. Laa isii miti abbaa. Maali sila ajandaan naan ka'e kun tiktookii kanarratti? Ati muudii qabataarte moo isi jala seenaa laala. Jala seenaa laala. Wallahi Moo jala seenaa laala. Kinoo anuma viidiyoo isinitti agarsiisu. Dukkana keessa Mee dhagaa. viidiyoo baal. Arabannaa. Du'e bakka dhagaa. Maashaallah maashaallah haftee baga baga garaatti galtana egaa Maashaallah. ibi Aboo wallahi maashaallah jedha alaabuu kun maashaallah dha. Jaartii tiyyota gara fuuldura. Ittiin boo'in abboo isin haa bu'an. Maashaallah maashaallah tabaarakallah jedha amma maashaallah. Wallaahi nama takka keessaa dubbiftanii beekan. Nam takka. Aboo Oromoo loofi ati galata na biraa aboo culullee mucattii tanarra darbe waa. Wallaahi wallaahi culullee harka harka kiyyaa. Giiftiin adabeera manna. Giiftiin eegasa abaa wayinaa. Ayyee qoyna Kinoo amma dhagaa isinitti hima. Takkaan dhaggeeffadha. Footoo kiyya footoo kiyya footoo kiyya duraanii kan duraan boo'ee faa fuutanii akka namaan isaa boo'ee akka namannoo jedhee warri fuutanii posotan tokko jechuu of eega. An dhiiraa yoomillee hin boo'u. Abbaan gara filate deema isinii galee. Wallaahi billah. Akkas intala geettee dhala. Kanaafuu An footoo si kiyya jaaladhe ka duraanii isa zamana meeqa posote har'a akka harawaatitti akka namaan isaa boo'ee akka harawaatitti har'a asitti fidanii laxxafanii ittiin fooloon na guuratan. Tokko tokko ishii naa yaadetti tokko tokko immoo zimmi jeetuma bakka ajandaa na godhata. Jabdu intalaati wallaahi. Tokkoffaa immoo daa'ima obboleettii xiyyaa takka ta'a olii gad ooftu takka jechuudha du'e jettee daa'imni isa miti. Ishi. Isinii galee sun daa'ima obboleettii xiyyaati isallee haqa hin duune mucaan hin jira. Aboo uummata kana wallahi wallahi takka takka natti isinii himaa waan akkana ajandaman dhoofinaa wallahi. Amma dhageeffadhu lubbuu Abbaan immoo dhageeffadhu. gara filate deema gara mirga isaa. Aboo culullee galatuumu. Fooloo godhaafi hundi keessan fooloo godhaafi haa gubattu diina isii garaa. Anatu dhaqee. Aboo maal ta'e tiktookii kana na buuse moo? Eh? Galatoomi ta'a giiftii naa kennite tun. Dhiisa harka kiyyaan sii kenname lubbuu osoo bannaat. Mee koo giiftii mee bannaataa jiru keessaa makiinaa deemtu keessaa qabame. Karaa warri asala jirtan kun hundi isaaniitu takka takka fooloo na godha. Nama meeqa asala jira nama 664 hundi keessanuu seenaa fooloo na godha. Sagalee Gaafa kenna nama kana dhuftee? jaalattan jaalala. Anillee wayii dhageeffadhu amma amma dhageeffadhu nuti falame. Haftee sagalee kii jira. Injira oofisha. Jiree muhiitii godhi makiinaan rabbi. Barkee bafa godhaa barkeen. Leenca narra oofaa. Lukaan deemaara. Oyi oyi amma. Maal ta'e uummata giiftii? Nama 600.